Inni kaan na beeka. Waan na beekaniif yeroo na argan na fiiganii qabanii suura na faana ka'u. Kaanotuma karaa deemu hojjetaan jedha beektaan na. Naguma amma akkas deemtaan gara horaa inni kaan lagarraa horarraa ol deebi'a. Amma irra caalaa kan suura carraa suura ka'uu argatan warra horarraa ol deebi'an walitti yeroo dhuftu si arganiiti. Inni kun callisee ma yaada deema, suma cinaa deema yookiin fuuldura kee deema. Gaafa inni asii dhufee booree jedhanii qaban suura na faana ka'an, inni sunis bisa jedhee bilbila baafatu. Biizii kolfan, maashaallah. Yaa kaan waan si beeku waan si jaalatuuf suura si faana ka'a, kaan immoo waanuma namni sun qabee suura si faana ka'u dhufanii si faana ka'anii laafee laafee hafuurri kan na na keessaa bahee ol deebi'ee horarraa nan butute qaamni kiyya beekta. Konkolaataan deemuu hin dandeessu. Miilaan deemta, sa'aatii dheeraadha sanaayyuu haga hora bira qaqqabu miilaan deemtee kan yaaddee wal argitaa, kan wal beektuu wal argitee wal dubbistaa, suura waliin kaataa, hedduu namatti tola. Baay'ee bareedaa ture. Eessa rafanii jirri? Eessa bakkee kan rafanii naannoo? Mee tap godhaa kaatu. Tap tapii dagattanii ammoo oduu jaalattu uummanni kun, dhugaa rabbi. Amma utuu ajandaa wal fidee ta dhaggeeffachuufi tap tap irraanfattan. Koppiniin ishee godha. Yaa waan jaalatan beekanaan dadhabee laafee isa lagarraa ol deemu fuullee aduu gurraachessi laafee an dhaabbatee suura waliin ka'an ture. Namni waan nama kabaju, waan nama jaalatu nama argitee dhaabbatee suura si faana ka'a waan ta'eef uummata kootiif nama kabajaa olaanaa qaba. Carraa kanaan si argatanii si waliin ka'u jechuun waan guddaa ture ka. Atillee achumaanuu argite jaalalli uummanni Oromoo siif qabu. Yaa dhuguma gaafuma gadi baatu argita bara. Anam agaruu uummanni na jaalatu na kabaju argeera, bakka hin agarre hin jedhu, dhugaa nama dhoksuu gaarii miti beekte. Bakka hin deemu, cidhan deemu hundumarratti rispeektii kabaja isaan naaf qaban argeera bakka. Wanti naa hafe Oromoorraa akkana hin arganne jedhu hin jiru. Dhugumatti kana jedhee ibsuu hin danda'u. Xiqqaa guddaadhaan kabaja olaanaa naaf qaban argeera. Namni maal argattu jedhe uummata koorraa jaalalaaf kabaja argadheera. Faayidaa addaan barbaadu. Yaa hin jiru waan ta'eef suna naaf gahaadha. Tap tap godha. Dhageessan ka Oromoo, warri carraa deeggaddaa sin argattanii suuraa waliin hin gahin gara biyya keessanii safara safara keessan deebitan, amma immoo carraa lammaffaa isiniif dhufeerti waan ta'eef kan karaa kana sirriimatti wajjiniin ka'aa kuffisaa bakka jaalala keessan. Gaafa Irreecha Karrayyuu namni dhufe ayyee mooneetiin Irreecha irratti agaree suura waliin kaane ka jedhu immoo gaafa Irreecha Karrayyuu gaafa akka gaariitti si waliin akka huccuu aadaa Karrayyuu faayamee tolfannaa rifeensaa waan aadaa guutuudhaan dhaqa waan ta'eef achirratti wal argina. Abaaboo furmaatu ta'a. Asumaan hin dagatina. Waan itti dhaga'amu jaalalli obbolummaa isin keessa jiru uummata Karrayyuudhaa inni kunuun hin deemnee waliin irreeffannaanii dhaamsi kiyya kanuma, dhugaas jechuun barbaada. Abaaboo lama tumamee dafa, abaaboo lama tafe. Walaa warri mana Garaagaraa afur barbaadu. isin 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 bakka moonitii irratti tap tapillee hin goona, abaaboollee siin kan naan jedhanii jiranii isinitti haa tolu, bakka achumaa guutaa. Dhugaa bar wallaa duraan inkaan nama 200n teessanii dhibbaanuu nama bu'aa turtanii, amma 200f bu'ee jirtanii tap tap gochumaa diddan. Namni bar nama muraasatu jira. Nama 60. Walaa na bira nama 240 wayiitu jira. Nata immoo akka kana naaf jedhanii bakka horiidhaan Siif jedhanii bakka jaalala isiitiin qabamtan jechuudha. Gaafa irreecha fixxe jette charri uumatti isin galchitee darbi isin haa gootu. Rakkoo miti, rakkina keessanitti himattani. Amma garuu tap tap godhaa, keemiirra jira. Ergaa asii dabarfataa, achiin isiin illee follow godhaati keessaa badhasaa fi waan ta'e. Gaafa warri dhiichisaa bahee sagalee ta'e ta'aa fi misooma. Abbaan iyyuu ollaan mataa jedhanii warri dhiichaa bahee innaan sagalee ta'e ta'a. Kaameeraa narraa qabi jettee ee akkamitti kaameeraa irraa siin hin jedhu, akkamitti lammi hojii keenya ati live na dabarsuuf turtee miti. Hadhee siif irratti nakka'e. Tokkotu dhufee beekaa jira mucaan takka. Baay'ee iddoo irreechaa konsartii gaa akkam konsartii. Qabi narraa qabi kaameeraan jedhu. Amma jedhu himata jedhu. Tap tap godhaa. Tap tap godhaa. Tap tap godhaa. Akkatti dursi ta'e abshirri godhaa. Tap tap godhaa. Bakka gifteroonni isii warri beektan copy link, share godhaa fi asiirra tap tap gootin. Rakkoo miti, tokko keessaa tokko mo'achuu qabaa bara.